gudii Sumayyaa kottaa ilaalaa waan hordoftoonni ishii irratti baran jechuudha. Akkuma nun irratti barree isaanillee irratti baraniiti jiru jechuudha. Yaada isaan barreessaniifis isinitti hima. Waan meeqa jira seetanii waan bakka yaada tokko miti kan isaan barreessaniif garuu yaadolee barreeffameef keessaa tokko baay'eedha jechuudha parsantiidha. Sumayyaadha waa isaan jedhan jechuudha. Hin amanne namni hunduu hin amanne jechuudha. Namoonni baay'een ishee hin amanne. Namoonni baay'een immoo isheedhaa gaddan. Namoonni baay'een immoo ati hamtuudha jedhanii. Ati baay'ee ijoollee keetiif hamtuudha. Ijoollee keetii waa yaaddu fakkaatte malee ijoollee keetii hin yaadne hin miite. Sa'iidoon immoo waanuma tokkoyyuu sin goone. Nagaan siniif haa ta'u kabajamtoota hordoftoota kiyyaa akkam jirtu nagaa keessanii baay'ee nagaa kootii galata waaqaatu baga jiraattanii baga har'a keessanii darbaa jiraadha siniin jira. Egaa har'a diskasii goonachuudha yaada Sumayyaadhaa kennamee kaleessa mardooma turte jechuudha. Sumayyaan keessanii ani እንዴት እንደማወራራሱ አላውቅም ጀቻ turte jechuudha. Akkamitti akkan haasawuu hin beeku jetteetti. Bakka kanaafiyyuu Sa'iidoon kiyya narkaabee fudhatame kan jedhuun dhuftee silaa harkamoon kennattu silaa immoo tole hin jettu silaa immoo mu'amuun barbaaddu silaa immoo dhiisuun barbaaddu garuu immoo Sa'iidoon harkaa deemuu hin barbaaddu. Amma bakka harka kennatteetti garuu akkamitti harka kennatti seetanii hordoftoonni ishii baay'een hin sobdaa jedhanii. Sin amannu ati hin sobdaa tokko ndaam ati hin sobdaa gaafa Sa'iidoon gara Itoophiyaa dhufuu ati immoo jala darbitee Yamaniin deemteetu Yamanii suni akka Sa'iidootti hin heerumne goota silaa nan beeka jettee mitiyyuu dhaqxee itti cufuufidha tokko. Lama immoo ati surumayyuu hin sobdaa somni kee hin dhumuu. Ammas hin sobdaati somni kee hin dhumuu. Kan biraa immoo ishi maal godhettaan hiriyaa xiqqoo hin baay'istee. Ati xiqqoo hin baay'istee si kadhatee dadhabee. Maali rabbiyyuu too shirkii hojjetanii dhiifama namaa godhaa. Maal godhettaanii ammas immoo uftee masanaakilii godhuudhaaf deemtaa. Ati hin sobdaa sin amannu. Warri kaan immoo abshir baqa hin ulfaata garuu ijoollee lama guddisuun ijoollee keessattuu ijoolleen durbaa immoo abbaa isaanii gaafatu. Tokko immoo ijoollee keetii fi waan hin taane keessee darbaa jirta ati. Ijoolleen kee yeroo guddatanii sumatti qabamu. Sa'iidoon waan balleesse tokkollee hin qabu. Waan si miidhes hin qabu. Dogoggora uumamee dhiifama si gaafannaan diddee. Xayyiba amma mootii waan dhugaa haasa'an jirtu sirratti beekamaa. Sumayyaa አሁን ምንም ብትይ አናምንሽም። ሰው ሆኖ ይሳሳታል። ከስህተቱ ተመልሶ ይቅርታ ብሎሻል። ይቅርታውን እምቢ አልሽ። አሁን አረብ ሲያገባ ተናደሽ ነው እሱን ለማናደድ ተነሳሽ። Namni si amanu hin jiru. Sumayyaa namni si amanu hin jiru. Nama ta'e kan dogoggora hin jiru. Dogoggora isaa deebi'ee dhiifama si gaafate dhiifama isaa diddee ati garuu isa aarsuuf dhiifama isaa diddee. Araba fuudhuuf kanaan immoo aartee dhuftee jedhanii jechuudha. Araba fuudhuudhaaf waan Sa'iidoon dhufuu fi dhuftee. Komantii kana ilaalaa namni kun ይሄ ያንቺ ጥፋት ነው። ይሄ ያንቺ ጥፋት ነው። አባትና ልጅ ያራራክሹ ሲጀመር አንቺ የልጆችሽን ነገር ሳይሆን ያንቺ ስሜት ነው ያስጨነቀሽ። ጓለ ጉልበር ድሩማዩ ሲቱ በሌሳ ቀባ አባብ ኢልሞ ከን አዳን ፈጌሲቴ ስረምትረ balleessa qabdi. Maaliyyuu yoo ta'e abbaaf ilmoo maaltu addaan fageessa. Sumayyaaf Sa'iidoonii yoo walitti bu'anii ijoolleen maaf adabamu abbaarra. Otoo immoo amma Sa'iidoo bira jiraatan ijoolleen kun haadharraa maa adabamu. Haadhaaf abbaatu walitti bu'anii ijoolleen maaliif
faayidaa abbaa dhabu, jaalala abbaa maa dhabu. Achi maattee si jammaraa ati durumayyuu fedhii keetiif malee ijoollee keetiif miti kan dhimmite. Ammas fedhii keetiif dhimmitee dhufte. Otoo ijoolleedhaa dhimmitate immoo durumayyuu ijoolleen kun abbaan dhabiini karaa abbaattiin hir'atiin jetta ture. Sirriidha. Akka jirutti garuu jarri baay'eetti aaraniiru jarri hundi isaanii jechuudha. Hundi isaanii iyyuutti aaraniiru. Yaa muraasa kan dafee manamu jedhu laalina fa'a nama aazanu malee dhuguma warri sirriitti itti yaadan itti aaraniiru. Isheen kun maal gooti amma dagga adarrage 2 ዓመት ሁሉ ተለመንሽ አሻፈረኝ አልሽ። አሁን ነው ልጆቹ አማ ጆሌን ከንዛ አማ ታኒ ዱርስ ጆሌ ሳቴ ቹበርባዴስ ዱረዩ ጆሌን ኮ ጆሌ ሳይዲዳ ወጋለማ ጉቱሙ ከደተምቴ ቀባ ነገዲ ሳይቴታ ዱጉማ ካላል ጆሌን ኮ ኒ አማ ከኒ ጆሌ ሳይዶ ታን ዱርስ ጆሌ ሳይዶም ቲረ አባን ኮ ደሞ ካን በርባጭሱ ዱሩማዩ አከ በርባጭሱ ቤከማዳ ሲላሽኒ fakkeenya haadholiin biyya keenya baay'een isaanii ijoollee kootiif jedhanii ijoollee koofiin akkasitti jiraadha kan jedhan baay'eedha. Yoo miidhaman ani ijoollee kootiifin akkatti jiraadha. Dhugumagaa erga ijoollee godhatte ijoollee keetiif akkasirratti jiraatta. Malee ofii keetiin jiraattu. Ofii keetii ammaa osoo hin heerumiin jiraatta ofii keetii. Osoo humaa kee hin galiin jiraatta ofii keetii. Gaafa ijoollee garuu ijoollee keetii jiraatta. Sumayyaan garuu ijoollee ishiitiin jiraanne haga yoonaa jechuudha. Se'idoon ijoollee koo laal ijoollee koo yeroo tokko gara biyya isaanii yeroo deeme sana se'idoo karaatti waa taata yoo duute ijoollee kootiif yoon du'eyyuu maamiteedha. Ani ijoollee koofiin jiraadha ijoollee koofiin du'aa'e. Inni hamma kana aarsaa kafala. Isheen garuu ijoolleen kun ijumaan se'idoo akkatti arganii baaba akkuma hin jennellee danqar gootee walbalatti danqarte. Mee laalaa isin amma sirriidhattu kun hamtu. Gooftaa ofii koo se'idoo taraaramuus dhiisuus mirga ishiiti. Se'idoo faan jiraachuun dhiisuunis mirga ishiiti. Garuu ijoolleen kun abbaa isaanii baay'ee jaallatu. Ijoollee durbaati isaanii ijoolleen durbaa abbaa baay'ee jaallatti. Ijoollee biyya sanatti dhalatan immoo amala biyya sanaa qabu. Ijoollee arabootaa immoo akkatti isaan abbaa isaanii jaallatan sirriitti beektu. Kun yaada xuru anuu kanan agarre. Maal jettee indiyaami lijochuun በቪዲዮ አሳዩ ባባ ተአሊ ቶሎና ሲሉ አሳዩ በሮ ነው የሚመጣ የተሽን ጉጋር በራ ቪዲዮ ጀት አማ ፈከኛ የሮሳን ተኮ ሂምቦ እንጀነሽ ባባስ ምናምን ጀን ሂምቦ እንጀነ የሮሳን ቪዲዮ ጎዲቲ ቪዲዮ ራቢቲ አገርሲሲ አጂኑ አማኔ ዱፋደን ኩኒ ሲንገርጋር ሴዶ ሲጀመሪ Sumayyaa kana amanuu dadhabee amanuu dhiise malee ijoollee isaa ammaa hin amana. Akkasaan baabaa jedhan beekamaadha bar mana keessa illee akkasaan baabaa barbaadan sirriitti beekamaadha bar akkasaan abbaa isaanii gaafatan beekamaadha. Garuu dubbii Sumayyaatu hin amansiisu. Bakka Sumayyaa namni baay'een isaa sobdaan warri baay'een isaanii immoo amma inni araba murteeffannaanii kanatti as baatee warri kaan immoo erguma ayyuu fuudheeyyuu kunoo bakka yoo araaramuu barbaadde ani amma ayyuullee hiikeera humtuun jiru siin jedheera. Yeroo sanas itti araaramuu qabda turte dhiifama godhuufi qabda turte. Amma garuu ati sobdeetudha. Se'idoo as deebistee kaatee yookaan daldabartee yaman dhaqxaa yookaan se'idoo as fiddee kaatee burjaajessita jedhan jechuudha. Komantiin isaanii akkanatti hundi isaanii wal fakkaata ga'a. Gaafa waan ta'e dhufu baay'ee komantiin addan ta'u jecha isaan fayyadamanii malee akkaataa sanatti barreeffama malee aayidiyaan isaa gaafa hiikamu tokkuma isiniin jedhannaa Sumayyaan keessan akkas jirti. Egaa amma se'idoon hin dhufamuun dhufattu tilmaama keessan se'idoon dhiisee dubbii ergaa Sumayyaa kana dhagahee amanee hin dhufamoo hin dhufu jettu simmaa itti yaadni keessan.